Dooniin Nabiyyallah Nuuh eeysa qubate? Eega Rabbiin warra qaalii isaa dide lafarraa dhiqee booda. Makhluuqni tokkollee najaa hin baane. Guutuu guututti Rabbiin lafarraa dhiqe warra doonii Nabi Nuuh gubbaatti arkamu malee. Uumaa hundarraa dubartii fi dhiira takka takka doonii san keessatti ni arkaman. Doonii Nabi Nuuh wanni hin korin qurxummii qofaa ja'an. Eegasii dooniin tun duuba eeysa qubatte? Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa Suuratul Huud aayata 44 irratti dooniin Nabiyyallah Nuuh gaara Juudiyyii irra akka qubatte nuuf himee jira. Gaarri Juudiyyii kun eeysa? Biyya tam keessatti arkama? Khilaafaatu uumame ulamaa'oota Qur'aana fassaraniin gaarri Juudiyyii kun biyya tamitti arkamaa jechuu irratti. Gariin ulamaa Qur'aana fassaruu ni ja'an, gaarri kun Jazaa'ir keessatti arkamaa ja'an. Gariin warra Qur'aana fassaruu ni je'e, gaarri kun biyya Yamanitti argama, gaara magaalaa Sana'aa keessatti arkamuu ja'a. Gaarri asirratti arkitan kun doonii Nabi Nuuh Rabbiin dhagattii isii jijjiiree ja'aniiti yaadan. Isaanirraa immoo gariin isaanii gaarri kun Makkatal Mukarramaatti arkamaa ja'a. Warra Qur'aana fassarurraa gariin isaaniitis ni je'e, lakkii gaarri kun biyya Iraaq gaara Hamriin ja'amu ammaas gaara Juudiyyii ja'amuun yaamamu. Gaara kanaa ja'a gaarri Nabiyyallah Nuuh dooniin isaa irra qubatte. Garuu guutumaa guututti ragaan quubsaa fi gahaan isaan irratti jechuu dandahan nama amansiisu tokkolleen hin jiru. Duuba dooniin Nabiyyallah Nuuh eeysa qubatte? Gaarri Juudiyyii ka Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa Qur'aana isaa keessatti dubbate san eeysa? Gaarri dooniin Nabiyyallah Nuuh irra qubatte biyya Turkiyaa naannawa daangaa Armiiniyaa irratti argama. Gaarri kun gaara Araaraat ja'ama. Gaarri Araaraat gaarrottan dhadheeraa biyya Turki qabdu keessaa isa tokko. Bara 1959tti jilli qorattoota waa'ee ji'ooloojii biyya Ameerikaa Ameerikaa irraa ka'uudhaan gara biyya Turkiyaa deemanii suuraa amma asirratti argitan kana kaasanii jiran. Suuraan kun waggaa 60 dura. Iddoon isin arkitan kun iddoo dooniin taa'aa turte. Ammoo doonii arkachuu hin dandeenye. Gaarri kun gaara Araaraati. Akkasuma Qur'aana keessatti Rabbiin gaara Judiyyii je'ee dubbate san. Suuraan amma arkitan tun immoo bara 1977 namtichi amma arkitan kun suuraa tana hambisee jira. Eegasii ammoo eega qorannaa cimaa booda naannoo san dooniin Nabiyyallah Nuuh bara 5000n dura bakka san qubattee bakka sanitti akka dhabamtee biyyeetti jijjiiramte yookaahuu biyyeedhaan nyaadhamtee hambaan isii bakka sanitti hafee jira jechuudha. Aasaarri doonii Nabi Nuuh kan biyya Turkiyaa gaara Araaraat keessatti arkamu kun oloon isaa meetira 150, labbaan isaa meetira 26. Akka malee guddaadha jechuudha. Dooniilee addunyaa tanarra jiran keessaa kan hanga bakka kanaa guddatu hin jiru. Garuu kuni ragaa quubsaa fi dhibbaan dhibbatti nama amansiisullee tahuu baatu ani akka kiyyaatti na amansiisa. Garuu bakka gaarri Juudiyyii itti arkamu Rabbuma qofaatu beeka. Isin hoo biyya tam keessatti arkama isinif fakkaata? Yaada keessan komentii irra nuuf kaayaa. Inshaa Allah iznii Rabbiitin viidiyoolee kana caaluun walitti deebina. Salaamu Aleykum.